Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota televezyiinii waldaa qulqullootaa kun oduu galgalaa siniif qopheeffanneedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Eebbifamoo Abuna Eeliyaas amantoonni fi tajaajiltoonni akka mana kiristaanaatti komiiwwan jiraniif dhiifama akka godhan gaafata. Eebbifamoo Abuna Eeliyaas kan kana jedhan sagantaa araaraa biyya lallaba goofaa fi baskeetoo mana lubummaa aanaa Zaalaa magaala galmaatti gaggeeffame irratti waliigaltee dhabuu kanaan dura ture hiikuu irrattidha. Hangafni Phaaphaasii kutaa lallaba gaamoo goofaa fi baskeetoo Abuna Eeliyaas amantoonni fi tajaajiltoonni komiiwwan jiraniif dhiifama gochuun isa darbe irratti osoo hin xiyyeeffatiin jaalalaan imala isaanii akka itti fufan dhaamanii jiru. Qulqulleettii mana kiristaanaa boonsii biyyaa kan waliin ijaarame ta'uu kan dubbatan ammoo kantiibaan Injiinar Tasfaalem Nakaraa waldhabbiin uumamee mana lubummaa aanaa bakka hin bu'u kanaaf jaalala irratti hojjetamuu qaba jedhaniiru. Odeeffannoon kan miidiyaa kutaa lallaba gaamoo fi naannoo isheeti. Qulqulleettii mana kiristaanaa ijaarsa dandeettii hooggansa gabbisuuf barnoota waliin gahuu akka barbaachisu ibsame. Miidiyaa Hamara Tawaahidoo akka gabaasetti kolleejjiin afuraa hooggansa Hamara Birahaan Ziwaayii sagantaa barnoota fageenya isa jalqabaa magaalaa Arbaa Minciitti ifatti eegaluusaa ibsee jira. Biyya lallaba gaamoo goofaa sagantaa barnoota kanaaf xiyyeeffannoo addaa kan kennu yoo ta'u kolleejjicha waliin ta'uun kan hojjetu ta'uu hojii gaggeessaan biyya lallabaa liiqa hiriyaan garii maageetaana ibsanii jiru. Itti gaafatamaan kolleejjichaa Maggaabee Haaymaanoot Luba Tasfaa Wagaayyoo akka jedhanitti bara kana keessatti cimina caasaa fi hojii ammayyaa mana kiristaanaa qulqulleettiif barumsi hooggansaa iddoo guddaa qaba jedha. Kana malees wiirtuun barnoota haaraa kun qaama karoora tarsiimoo kolleejjiin dandeettii hooggansa mana kiristaanaa ijaaruu fi barnoonni bakka hundatti dhaqqabamaa taasisuu eegaluusaa akka ta'es ibsameera. Wiirtuun Adaamaa mana barumsaa Buna Gorgoriyoositti wiirtuu fedhii addaa ijaaruuf karoorfachuu isaa beeksise. Waldaa qulqullootaa wiirtuu Adaamaa piroojeektii babal'ina fedhii hawaasa xiyyeeffannaa keessa galchee gaggeessaa jiraachuu beeksiseera. Dura ta'aan boordii investimentii wiirtuu Adaamaa Dr. Shimallis Lammaan haasaa isaanii keessatti karoorri mana barumsichaa wiirtuu fedhii addaa ijaaruuf qabu hojii hawaasummaa mana barumsichaa sadarkaa haaraatiin kan ceesisu akka ta'es ibsanii jiru. Itti dabaluunis ijaarsi wiirtichaa daa'imman fedhii addaa qaamaa fi sammuu qaban walqixa akka baratan kan gargaaru akka ta'es ibsanii jiru. Dura ta'anitti aanaa boordii investimentii wiirtichaa Dr. Sisaay Tafarraan gama isaaniitiin manni barumsichaa wiirtuu fedhii addaa ijaaruuf fedhii guddaa qabaatus sababa hanqina dandeettiitiin harkifachuu isaa gara fuulduraatti sagantaa galii walitti qabu akka gaggeeffamu himanii jiru. Odeeffannoon kan miidiyaa waldaa qulqullootaa wiirtuu Adaamaati. Manni kiristaanaa qabeenya dhuunfaa abbaa aangoo olaanaa irratti ijaarame eebbifamuusaa biyyi lallaba Walaayittaa beeksise. Qulqulleettii mana kiristaanaa Maariyaam Henbeechoo Dabra Tsahaay biyya lallaba Walaayittaa aanaa Bolosoo Sooreetti har'a eebbifamoo Abuna Yisaaq hangafa Phaaphaasii biyya lallabaa fi qondaaltota olaanoo mootummaatiin eebbifamaniiru. Eebbifamoo Abuna Yisaaq hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Walaayittaa ijaarsa mana kiristaanaa kana keessatti ji'oota 18 qofa fudhate kana keessatti gahee olaanaa kan taphate hunda galateeffataniiru. Odeeffannoo miidiyaa Icagee biyya lallaba Walaayittaati. Barattoonni dubaraa Ortodoksii kennaa isaaniitiin mana kiristaanaaf lammii faayidaa qaban ta'uu akka qabu addeeffame. Leenjiin kun dandeettii waliigalaa barattoota dubaraa Ortodoksii dhaabbilee barnoota olaanoo magaala Shaashamannee fi naannoo ishee keessatti baratan guddisuuf kan kaayyeeffate waldaa qulqullootaa wiirtuu Shaashamanneetti kutaa qindeessaa yaa'ii mooraatiin kan qophaa'edha. Leenjiin kun barattoonni barnoota mana kiristaanaa keessatti akka ijaaraman gahee hawaasa keessatti qaban hubachuun damee kalaqa keessatti of danda'anii fi bu'aa qabeessa akka ta'an kan uumuudha jedhameera. Kana malees barattoonni dubaraa kennaa isaaniitiin fayyadamuun lammii mana kiristaanaa fi biyyaaf faayidaa qabu ta'uu akka qaban himameera. Odeeffannoon kan miidiyaa kutaa waldaa qulqullootaa wiirtuu Shaashamanneeti. Namoonni 22 mucummaa Sillaasee argatan. Kutaa lallaba Iluu Abbaaboor ganda Allee Wucii fagaachuu mana kiristaanaa fi tajaajila afuuraa dhabuurraa kan ka'e kiristaanonni amantaa isaanii jijjiiruun ganda Ortodoksota abbaa warraa 16 qofti kana keessatti hafan akka ta'e ni beekama.
kanumaan manni lubummaa aanaa mattuu fi waldaan qulqullootaa wiirtuu aanaa mattuu bara araaraa 2015 buufata lallaba qindeessuun tajaajiltoota garagaraa kennaa turanii booda buufanni lallaba gara mana kiristaanaatti akka guddatu taasifameera. Iddichatti buufanni lallaba dhaabbatee tajaajila yeroo eegaleerraa kaasee hanga gamoo mana kiristaanaa eebbifameetti namoonni 22 mucilmaa sillaasee akka argatan wiirtichi beeksiseera. Waldichi miseensota isaa akkasumas qaamolee isaa deeggaran qindeessuun ijaarsa mana kiristaanaa yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramuu fi meeshaaleen qulqullaa'oon guutamanii tajaajila kennuu akka jalqabu gahee qindeessummaa isaa baachaa akka tures beekameera. Mana kiristaanaa ishee boruu kan fooyyooftee taasisuuf leenjiin barbaachisaadha jechuun Abuna Hiriyaaqos ibsa. Dureen Phaaphaasii kutaalee lallaba Finfinnee fi Silxee eebbifamu Abuna Hiriyaaqos kan kana jedhan mana lubummaa waliigalaa teessoo paatraarikii amajjii 25 hanga guraandhala 26 bara araaraa 2018tti mata dureewwan garaagaraa irratti sadarkaa biyyaatti leenjiin akka kennamu qajeelfama dabarfameen kutaa lallaba Finfinneetti mana lubummaa kutaa magaalaa Raddaa Gullalleetti leenjii kenname irratti ture. Eebbifamuun abbaan keenyatti dabaluunis baricha madaaluuf leenjiidhaan of fooyyeessaa tajaajilu yoo hin dandeenye faana buutota baraa malee dursitoota baraa ta'uu hin dandeenyus jedhan. Kanaafis of eeggannoodhaan imaluu qabna jedhaniiru. Leenjichi hanga guraandhala 6tti kan itti fufu yommuu ta'u seenaan hundeeffamaa yaa'ii lallabaa furaa kaayyoo rakkoolee ammaarratti mul'atanii fi furmaatilee akkasumas haala dhiyeessii gabaasa fi qophiisaa kanneen jedhan leenjicha keessatti hammatamaniiru. Odeeffannoon kan kutaa biyya lallaba Finfinneeti. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota televiizyinii waldaa qulqullootaa oduu galgalaa isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televiizyinii waldaa qulqullootaa hafan waliin turtii gaarii.